Miyyoo mul'atte haa kalaas. Ilmoo mul'atte. Miyyoo fudhattee Ati duubaree haaduma keenya rarraasii haa ilmoo mul'atteetti waa kasaare anuu. Absiree kalaas bakka mul'attee fi bakka. Uuuy, meera buubaajii akkamitti jechuma karaa sitti himattee dhuftame ati yaabata musiibaa isaan daranii ati anuma ajjeesu feetaa hayaa hayawaantitti barati. Absiree. Duraanuu dhiifamaa si gaafadha ajje dhiifama maaliif si gaafadha bada hayawaanaati akkamitti waan akkana deemiiti namicha san dura kaayiiti baasii siin hin jenne. Gurbaan na dura geessee firee ilmoo namaa miyyoo fudhattee. Baga fudhattee odeessi. Akkam bakka fudhatee ati akkamiin bakka fudhatee taa'u afaan kanaa olis si daakaa akkamitti? Haa? Dubaan nan Akkamitti afaan ati waan inni asitti harkaan as keessatti uumee Hayaatuma amma maal tumtaree maal balleessee osoo ajaa'ibuma na qabate. Maana tumtaraa jettaa kan isin ajjeesiniitiif alhamdulillah jechuu qabdu. Amma obsigaan boo'in itti dhaggeeffadhu kan sitti himati. Maal natti himtame maaluma natti himta wanni natti himanni hafteeti bara haadu borummaa na hidhanii na ajjeesan na Laa sin ajjeesan sin Oo baran ajjeesan. eedana na ajjeesan oo baran boruu na Eega ajjeesan. miyyoo mul'atteef amma baga mul'atteef dhiisiti baga argatteeti argatu waan bareedaadha. Amma gaandeen hangan danda'u si cinaan uman dhaabbatu jiraan bakka teette hunda gaadee uumatti hin jirin irraa nafne deemsiniiti. Osiiti laa hin boo'in dhaggeessadhu ka'a. Maaliin dhaggeeffadha sa maaliin dhaggeeffadha. Ni baasaa bara mallee inshaalla. Maal sura baasa? Sin baasa tattaafadhee maallaqa keessan kafallee si baasna firraa yookaan miti. Maallaqa kiyya kamtu na baase na maala inni na baase zamaan na baaste. Osaayyee haamman boo'in nu dhiisiti. Beemanii isaarra guyyaa guyyaa du'ati yaati osoo. Uummanni si ilaalu jira ammallee akkanatti. Dantaa isaanii baraan na dhiisi mee na dhiisi. Janaasaa xiyyaaf hin boo'in jiraan mee na dhiisi. Tuuta yoo du'anis bar duutii karaan olleeti. Maammoo kee bira sodaachuu miti bar du'a sodaachuu miti mushkilaan ni beekta. Du'a sodaachuu miti bas wanna maali osoo aduwwii kiyya takka takkatti na haqamin akkana ta'uudha malee bar. Osoo namicha dhallaa mataa muluu isaanii mataa isaa adda hin baafne osoo nama isaan jibbisiifne akka ummatti rannii du'aa huree akkamitti du'aa. Isaas ni gootaa bara duutu hin duutu. Akkamitti du'aa. Warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii ashama harka fuunachaa jirra jirtu baga jiraattanii har'a gaamaan qabattee dhufte jechuun kan isin hin oolu jaartii hajjii bira hin dhufe isii bira dhaqeetiin biraa dhufe jechuudha dhugaa rabbi hedduu garaana nyaatte hedduu boo'u jirti isii boochuu gaa maal jeetiin isinii hima ilmoo mul'atte hawwoomaan arge kanaan itti hima jeetiin bira dhaqee gizeen dhaqee itti himu. Hedduu takka boochee rifattee micoon mul'attee naanin karaa sanas keessa du'ee jechuudha ittee boochee waa anuu na boochiste waan hin godhuu wallaalee dhugaa rabbi maal jeetiin isin hima hedduu garaa na takka illee nuyi hangaa dhaqeet maal itti hime haa micoon mul'atte ammaan booda ganaa caaltuun argattee jirti miyyoo isiitii nagaan biratti deebitee jirti ilmoon isii jeetiin itti hima isiin ni boochee wii ganaas keessatti hafe jechuudha du'ee jechuudha ree amma bakka fannifame jechuudha murtiin kiyyaan ganuma jettee boochee anallee na boochistee maaliin godha gaammadhuu eddaan tanaaf naan jaan jetteeti na gaafatte dhaammadhu siin jaanii hin jeen bardha waa hundaa'uu naan jaanii jiranii anillee gaa. Numa ni rifadhee garaan kiyyaa numa beekee naan jette duraanuu akka akkana ta'uu deemu garaan kiyya na beekee jira amma dhugaan argattee jechuudha naan jette irra deebitee na gaafatte boochee argattee jirti ilmoon isii mul'attee jirti haadha bira deebitee jirti hin jeenan illeen ittiin himee ta'aa hundaa'uu gaa waan jiraaree akkamii itti firraa himeetumaan akkasitti dhugaa rabbi hedduu garaa na nyaatti mee rabbi haa baasu isiillee ilma namaa kana garaan itti jabaachuun bareedaa miti namni dogongoree jaanii gaa. Dogongora namaatitti jabaachuu miti tiisii waan dogongorte san gizeechi baate irraa dhorkiti yoo taate harraaf dhorkiti yoo taate rabbi nagaan haa baasu isinillee mee du'aa godhaa fi nagaan haa baasu jaadhaan isinin jaa. Akka har'aatitti garaa na nyaanne an takkaa dureen ittiin haaraa'u har'abas hedduu takka garaa na nyaatte maal jeen isinii hima gaa dhugaa rabbi boochee lafa kanaan akkana iftumti akka boochee an hedduu takka anuu na boochistee dachi tanaan akka iftumti anas keessatti hafe jechuudha ganaa as keessaan bu'uun jechuudha ganaa as keessa du'e jechuu kiyyaa baqaa guyyaan kiyya hanganumaa itti akka boochi anillee wallaa hedduu na boochiste maal jeen isinii hima gaa dhugaa rabbi hedduu takka na boochiste dhiisigaa takkalleenu rabbumarraa dhufte wanni rabbiirraa dhufte afan qabdu. Mee yaa Rabbi haa baasu, dhugaa Rabbii garaa na nyaatti. Mee du'a isaan ilmi namaatti murteesse tana ta Rabbiin itti murteessine ilma namaatti, laakiin Rabbiin geejeerraa Rabbi nagaan haa baasuun isinin jaa. Du'aa godhaaf mee aboo, akka isiin ilaalinaa mee isinillee garaatti hin jabaatin haadhaatti du'aa godhaaf inni isinin jaa. Dhugaa Rabbi hedduu garaa na nyaachuu jirti, hedduu takkaan itti anallee na rifachiiste. Dureen ittiin aara ture gizeen isii bira dhaqee, arrarra immoo hedduu takka garaa na nyaatte, hedduu takka na rifachiiste. Maal jee akkaan isin himullee hin beeku. Dhugaa Rabbii waan isin jette mee wallaa hedduu garaa nama nyaatti. Waan dhaggeeffannee walitti deebinu ta'an isinin jaa, walumaan haa dhaggeeffannu. Akkam, nagaa fayyaadha yaaboo? Jirra wallah, alhamdulillah. Ta'u maaliif jirta? Hojii Numa jirta? jireenya kee. Nagee wallah. Anis nagaa. Har'a hoo maal naaf iddoo dhufte mee bareedduu qashtitii? Ati nagee asila? Maal An keessa jirta? nagaa takka waan qabu na dhiise, eegana dhukkube kun har'a na cibsaa'uu beekta. Hayyee, maal keessa jirta? Basumaa jeetitiin ol ka'ee shorroqaa dhufe. Naasuunis anuma jirti, akkuma tokkotti garaanis na rirrifata. Hayyee. Akkanumattiin jira an ammoo edanumaatu numaa hurrafne. Maal? Hedduu takkana dararamaa jira. Maali jecha, maamuun duraan kan caljee nagaan na ciraa ciiseetuma rafuu garteemi. Innis akka nama lubbuun itti guraaromteetti garteemi. Ka'ee inni ciisee ka'ee deemee deebi'ee deemee deebi'ee sii galee. Allah. Isumaayitu akka malee na bulche, dhiiroo maaliif jira akkasitti deemee deebi'aa takka garteemi. Isa yaadni isaatis nan bulchine. Atis achi waan dhaqiniif na fakkaatte, akki dhibbarraa dhibbattis atis hin dhayne. Maamuun akkas rakkachuu jechuun ati waan hin dhaqiniif sax lala asasan duraanuu dubbitii wayii fudhattee deemtaa. Egaa silaa ati dhayxee achi onette akkan hundinuu hin jiru niin beekaarati. Hin jiru bar, mashkuula biraa keessa hin jira. Mashquulli maamuun irraa si hambisaa maali? Maamuun bar ija lubbuu teetiin laaltu takkitti akka nama inni sitti uumeetti ilaaluu qabdaa lubbu. Gizee silaa laala akkasumatti ilaala nuyi bar galga gizeen an deemaatu mana oola, halkan keenyaan niin dhaga gizeen jooyin sodaadharee ammaayis. Laa, wanni sodaattuuf hin jirtu, namni du'arraa ni sodaata bara. Akkasuma yaani galtami akkuma bar shari'aa islaamaa keessa jirutti kullu nafsin daa'iqatal moot jirtu sanitti keenya keessaa sunuma jirti taaqee wanna keenya keessattis diina keenya keessattis sax wala la. Ni jirti. Saniifuu ati wanni sodaattuuf hin jiraatin. Si galee ammaan tana dhageeffadhu, onneen na dhukkubu jira. Maa adrii akka nama takka waa ta'uu deemu takka waa duraa tahanii gartee onneen na dhukkuba, onneen na dhukkuba. Maali wanni onnee maali? Mungkin garaan kee kun si babbeekeensa. Maal na beeka, yaani ma'muunuma deddeemuu sanii na biraa deemee ka'ee deemuu saniitu mumkin waya ta'e jechumaaf takka mumkin qalbiin tiyya sanu ati biran dhaqinee fi na dhukkubu jirti moo maali jeeti tiyyaatu jira. Bas ammoo tatiyyaa alaa janfidhiisi mee akhbaaruma keessan naa odeessin siin jaha. Viidiyoo gala lakkisan takkaan argee. Viidiyoo maali yoo? Caaltuu fanga. Ilaa isaan viidiyoon fixanne. Miyyoo mul'atte kakala. Ilmoon mul'atte. Miyyoo fudhattee. Ati duubaree haadhumaan kan hin ararraasii haa ilmoon mul'atteetti waa kasaare anuu. Siree kalaas bakka mul'attee fi bakka. Meera buubaajii akkamitti jechuma karaa sitti himattee dhuftame, ati yaabata musiibaa isaan daranii ati anuma ajjeesuu feetaa hayaa hayawaantitti barati. Duraanuu dhiifamaa si gaafadha ajje, dhiifama maaliif si gaafadha bada hayawaana, ati akkamitti waan akkana deemiiti namicha san dura kaayiiti baasii siin hin jenne. Gurbaan na dura geessee bira ilmoo namaa miyyoo fudhattee. Baga fudhattee odeessi. Akkam baga fudhatee, ati akkamiin baga fudhatee taa'u afaan kanaa ol sidaa akkamitti? Haa? Akkamitti afaan ati waan inni asitti akkaan as keessatti uumee feetaa? Amma maal tumtaree, maal balleessee osoo ajaa'ibuma na qabate. Maal tumtaraa jettaa kan isin ajjeesiniif alhamdulillah jechuu qabda. Amma obsi gaambooyin itti dhageeffadhu kan sitti himati. Maal natti himtame, maaluma natti himta, wanni natti himanni hafteeti bara haadu borummaa na hidhanii na ajjeesan na fakkaata. Laa sin ajjeesan, sin ajjeesan. Oo baran edana na ajjeesan, oo baran boru na ajjeesan. Eega miyyoo mul'atteef amma baga mul'atteef dhiisitti baga argatteeti, argatu waan bareedaadha. Amma gaandeen hangan danda'u si cinaa numan dhaabbatu jiraan bakka teette hunda gaadee uumatti hin jirin irraa nafne deemsiniiti. Osiiti laa hin boo'ee dhageessadhu ka'a. Maaliin dhageeffadha sa, maaliin dhageeffadha? Ni baasaa bara ammallee inshallah. Maaltu na baasa? Sin baasa, tattaafadhee maallaqa keessan kafallee si baasna firraa yookaan iti. Maallaqa kiyya kamtu na baase, na maallaqni na baase, zamaan na baaste. Osaayyee haamman boo'ee nu dhiisiti. Beemanii isaarra guyyaa du'ati yaati osoo. Uummanni si ilaaluu jira ammallee akkanatti. Dantaa isaanii baraan na dhiisi, mee na dhiisi. Janaasaa xiyyaaf hin boo'in jiraan, mee na dhiisi. Tuuta yoo du'anis bar duuti karaan oolleeti. Maammoo kee bira galtaanis. Miti bar du'a sodaachuu miti mushkilaan ni beekta. Du'a sodaachuu miti bas wanna maali osoo aduwwii kiyya takka takkatti naa qabin akkana ta'uudha malee bar. Osoo namicha dhallaa mataa muluu isaanii mataa isaa adda hin baafne, osoo nama isaan jibbisiifne, akka ummatti nanni du'aa huree akkamitti du'a? Isaas ni gootaa bara hin duutu hin duutu. Akkamitti du'a? Maal siin jaan ammoo? Mee maal naan jaa jettaa? Dhaabmadhu naan jaanii baran hajji. Eenyu dhaabbatte duba? Hajji. Hajjiidha. Eqa mumkinoonni dhugaa sanii kan hin duutaate. Hojii murtaaree gisee ni dhufe. Eqa asirraa lakka wajjin bulu jaarsa qiyyaa miti. Os geeleeti yaanillee nan danda'u si biraan dhaabbadhaa rabbi sodaadhu boo'in kaamma Kana kalaas. duraanuu na haddatu jiranii beekta. Way imimmaananuu narraa dhume Usmaan hin boo'in. خلاص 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 بويني تتناتي بس ما نسيت dhaggeeffadhu. Mataa hedduu takka na sodaachisu jiraani beektaa fi duraanuu namichi afaan bal'asan nama rabbitee na sobsiisu jiraami. Nin beeka yaa geelee biyya na dhiise kanatti ni mi'a. San qofa miti dhaammadhuu gaafa naan jahan kan gaafaan hajji dhaammadhe san. Ayyee. Naan jahan khalaas micoon hoo mulattee nuti guyyaa micoon mulattee akka nama micoon harkinitti sijjeefneeti booda hoo micoon mulattellee yaani eegas booda yaani isin nu kijibee ajjeese nuun jennaan nuti ajjeefne jennaan jaaniiti uummanummaan as karaa kaas keessa jiru akkana jeenaattu jira barra. Waan taatu si biraan dhaabbadhamee amma kaan akkam gaa uummata keessa bira deebi'u. Ebee akka gootee godhinitti miila samaatti akka fedhu ol godhillee nutuma tokko dhaabbati. Mee na dhiise akka natti garaa hin balleessine yaa bosuman baasan Guyyaa gaan tokkollee dandeenye. taatu hojii jaarree jiraami. Saniifuu bakka san dhageessitti loo samaatti akkuma goote godhi waan agartee gartee fi godhi. Deemi na baasii siin jaaluu. Siin baasa mee hin boo'in yaa boo. Ah yaa rabbii kana. Bas ammoo mucaan mul'atte isin duraan dhokeessine isin hidhaa jirti silaa duraan isin dhokeessite mul'achuu hin dandeessu jetteen illee hoo mahkama Khalaas amma mala kana goonaa hoo mahkamaa mahkama deemnee. deemnee takka ammas ijoollee sanitti naa hime halli saniin Hayyee. hoon hin ba'uu danda'e kan jiraami daliila Taate. akka gootu fiidiyuma isaan galakkisan san daliila godhadhu. Hayyee hayyee. Achi deemteetuma san hin jettan. Isaanisitu akkana akkana yaani kun duraanuu ilmoo dhokeessanii hidhanii akkana godhanii jettee itti gurbaa yakaachisan garteemi arabicha jaartii isaati hojii taa'amalu san. Ee biraan dhaqaayyee. Isa san bira dhayxee akkana akkana jettaan. Hayyee. Si gala sammuuta inni gisee dhufee maxkamatti akkana akkana duraanuu ilmoonni jirtii jee muhaamee kiyyattaa naa himu si gala. Bakka akkas goona amma. Akkas gootan malee. Ilmoo isii wantan goona ilmoonni jirtii kunoo jee fiidiyoo Silaa sanillee agarsiisa. jiraatte isiin hidha jirte akkami baasuu dandahanii jettanii isinii galee. Tamam, taate. Fookas hin jiiniin naannaas keessa du'ee akka nama Taate. du'eetti lola fi. Ayyee. Takkasiiti si galee. Ayyee. Ammas wani hajiin hooquma qaba. Way hajji har'an bira dhaqee itti himee dhufee bara. Ati duraanuu haa. Ati duraanuu hajjii bira wanni asin natti deebi'aa jirtuuf hajji. Amma na dhiisiree. Maaliif isaa? Wayii anumaa kasaara geeleedha ishee jaarsa. Ati wanni achi deddeebituuf maali? Dura waan micootiin itti maree Leesha sanatti aannatti isiin hin jenne. Wal macineen dhaqee isinitti La. maree badiin qaba. La la la. Ati dheengaddataa maali siin jee? Deemiiti sagalee sirraa waraabi waan inni siin jee samnaa fidii siin jee. Ati achi dhayitteetuma saraafataa jettee deebitaa isaati. Geeleetii jedha achitti afaanuma na bira dhaabbatte. Ay sagalee si fidee barnan tumirre. Amma hajji bira dhaqeetiin barre sagaleellee waraabne waan ati naan jette sani. Leesha Kulumarraa illaa nyaata geesseef maafin itti himee hajji bara kana kana miyyoo mul'attee rabbi si haa baasu ati illee jenna. Hayyee jeetuma biraa deebi waan biraa takka wajjin hin haasofne. Ejuma si ilaaluun inni isaas laalaa. Tolchitee bara Yaa geeleeti. Yaa geeleeti yabanii beeka. Bas ati ammoo tan keessa haa. Hin lallaalatin. Hin lallaalladhu ayyee. Ay wallaalatin isin biraa du'uu deemti inni dhaalaan takkaas akka keessa hin dhufne yaani si galee. Waa'ee godhadhu atillee waan akkanaa akkamittuu afaan si jaasan. Du'aayii barriin jaa barriin jaa Amma salaatiiti laa. Salaata maalta salaata xiyyaa waan si geen hin qabdu dilaal waan takka si hin gahin. Hayyee. Gaafa asii been salaata. Duba namni dura barmaneedhaa keessa salaata. La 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 tasanii si hin galchin. Salaata keenya osoo beektu salaata salaata jettaa maal shakloo jijjiirachuuf deemtee fakkaatti amantii ta'e. Akkamittiin jijjiirradha geeleeti. Si dhiisee kophatti akkamittiin jijjiirratteeti. Si dhumatteef hin jee bar. Abaarsa maamuun irraan fuudhin. Hin fuudhu, hin fuudhu. An wanni si jechuu. Hayyee. Beekaa yaani haa isin asitti duutu tasaahaltee maamuun si harku. Maamuun hin qabin Maamuun si harku waan biroo siin hin jiru. Hayyee akkasi yaadu baran akkati baaduu yaadu jira bara akkamittiin isii tana baasaa jee rakkatu jira. Humaa takka yaadeen ni bahaati basaati ammoo akka ilaal lafa udawraan goone haa. Rabbi si harku siin jaa. Mi'aa daranii. Hirrifatu akkanatti isa takka waayee. Jajjabaadhu mee anillee egaa an boo'ee si amma boo'ee mee rabbi sodaadhuuti firaa dhiisiti kaamilmaan kanaasi. An amma mee firaa hin deemaati gizee uleetiin si bira deebi'aa mee hobsi. Ati haatiidha si biratti beeki. Deemee garaan akka kiyya si boo'etti hin jiru. Ayi waya naafati bar takkumatti hin beeka gaa yoo ta'e adda adda nu Laa goota adda malee. addatti miti laa bas kan jiraami. Ani dhaa keessa hin jira waan ta'eef ka hoo fadhadhee daran ajjeesuu danda'u. Laa geelichi sin ajjeesu du'aa godhoodu sin ajjeesaniitu waan amma kaan boo'ee ni dhiisi. Du'atii osoo hin ta'in bar mucoo san akkamitti isaan harkatanii osoo nan waan takka ittiin fayyadamin mucoo san bar fudhachuu isaanii sanii bar kana gubuu jiru. Durba harkatanii maal godhuu dandeenya? Meedisi asuma haa bu'uwate mantana halluma sannaa godhin siin jawaan Hayyee siif hin godhatan amma du'aa godhadhu atillee. Du'aa tanatti jajjabeessite ammoo ati naa godhu siin danda'a bar gabbaatee bakka maamuun san Hayyee dhaqeessii godhan ammas. Yalla. Kalaas hin boo'in dhiisi geeleetiyya. Obsi obsi. Ayya tamam ni obsa mati. Kunoo gaa akka dhaggeeffattan viidiyoo sagalee isii kana fakkaataa. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan turaan isin jaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa hedduu tokko isin jaalannaa waan nu hordoftaniif galatoomaa.